shamarran qofa kan hin jechaa oolu faraan tan haadhaatu ilmootu haadha dhabutti jira. Ilmoo dhaluu malee maaliif akka dhaluutu dagatame akkasuma jaarsinis jaartii dhabutti jira. Arraan tana anaa fi ati haadha Imaamu Ahmadi arraan tana anaa fi ati shamarran miila jaarsaa jalaan jannata seenna. Garuu ilmi dhiiraa arraan tana ala sitti qabatee yeroo teessirraa fudhatee si galee shamarran bultii hin jirtu sin jaara. Bultiin hin jirtu. Bultii hin jirtu sin jaara. Eessa kuttee bultii? Karam kuttee bultii? Shamarran eessa kuttee boo shamarran kumaatamaa jira. Arraan tana artii tanarra shamarran guutee jira. Maaltu shamarran dhabamsiisa? Maa jiru nu dhabamsiisa? Siitu anaa fi atiitu akka silaa shamarran tahuu qabu hin tahiniifi shamarran ammaan hin jiru. Beeki silaa warri gartee goolii nu galchee akka nuti gartee karaa maynu karaarraa nu meessa jireenyu warra dhiiraati beekan. Garuu rakkoon isaanii mul'ate. Maaliif shamarran aadaa qabna safuu qabna kabaja qabna si galee. Kabajaan manaa fuudhan. Shamarran manaa kabajaan fuudhamti. Arranaa fi ati biyyarraa baanee waan sodaanuu hin qabnu mana teenyu hin qabnu akka ifi hin feene ta'uun kun isaaniif akka feene alatti ta'uun kun si galee shamarran akka hin jirtu ja'amtu si goosisan ilmooteetiif yaati.